Dubbiin dumaashin teenna nuun jette caalaa dubbii Kiyaar nuun jedhetu nu aarse jarana. Akkana jedhe Kiyaar. Nuti nama guddaadha. Isin tiisisnee nurra uttaaltanii taa'uuf hin deemina. Iddoo teessan beekaa zim jedhaa hoolota eegaa. Yaa Kiyaar keenya harkuma keenyan si guddisnee ilma keenya jennee akka killeessi laallee har'a akkana ijoollee kanaan gaafa jettu sheemin sin tuqu. Dhagayi waa sii hima. Isii niitii keetii wana barbaadde yoo sii kennite nutti ni lallatu. Nun galchu jechuudha. Dumaashii teenna ni jaalanna ni kabanya. Garuu immoo dumaashiin teenya tuni kan jirtu isiinuu Dubaayiidha. Marqaa Arsii yoom argitee akka mataa nama dhukkubsisu dubbachuuf deemti. Kalee os seente. Mushurrummaayyuu hin geeffanne. Inni lammataa immoo marqin isiin jettu marquma adii online irra deemu kana kan distiin marqan kana baante na fakkaata. Dura gola keenna seeni Arsitti mucaan siin haa galu Arsii dhaqii marqii akkamii jedhii gaafadhu. Mucaan moo yeroo waa obaastu yogguu waa nyaachistu waan mataa isaa tuqu hin nyaachisin. Kiyaar amma sammuun xiqqoo jeeqamtee jirti. Marqi ka Yaman jedhe miti. Dhugiinsa san keessa waa buusuun ooltu waa dumaashii teenya. Yoo mirqaansuu heddellee kara ganda isaa kanaan hin mirqaansin. Namni Arsitti bu'e hin hoffolu. Dhuguma sittin hima ani. Arsiin tuqinaa. Tuqaan dandeettullee Arsiini akka isin haasoftan kanalleemi Arsiin. Duudha fi safulleeni kabajaa waa maraa dhiyanaaf uffataan ta'es homa maraanu Arsima kana bira jirti. Mee Arsiin tuqinaa. Arsiin kinniisa waa daymeesee dawaa namaaf tahee nama qabbaneessa malee waan akka isin waamtanii kanaa miti. Marqii akkaataa qaba. Ati dhugaa qabda obboleetii tiyya. Mucaa keenya Kiyaar intala akka dhiira Arsiititti bulchi. Gadi qabii bulchi afaan hin dheerachiisini. Atis gaafa waa dhugdu online hin seenini. Waa sakkartee dubbatta. Ummata Arsii kanatti hin bu'inis siin jedha. Tanuman dhaamuun dhufe ani. Baay'een dubbadhu silaa wanni haasaan baay'etu jira. Akkasii Arsirraa gadi bu'aa kalee nutti dhuftanii mushurrummaa odoo hin geessin gola Arsii dhayxee odoo hin argin Dubaay keessa teettee nyaata Arsii dubbachuun sheemin si haa qabu. Mucallee gisee waa obaastu sammuun isaa akka hin sakaalamne. Sammuun duudaa jira mucaa odoo bareeda jennee faarsinu. Akkam haasaasaa marqi ka Yaman jedhe bara. Ajaa'iba rabbii.